badhaadhina ilmi diinii mul'isuudhaaf taatee humnaa imala barnoota ilmii qabattee daandii guddinaa karaa daban qabne deemuuf faana hadiisaaf qur'aanaa gaddeessa markazul ilmii minal kitaabi wassunnaa karaa daban qabne deemuuf faana hadiisaaf qur'aanaa gaddeessa markazul ilmii minal kitaabi wassunnaa badhaadhina ilmi diinii mul'isuudhaaf taatee humnaa imala barnoota ilmii qabattee daandii guddinaa karaa daban qabne deemuuf faana hadiisaaf qur'aanaa gaddeessa markazul ilmii minal kitaabi wassunnaa karaa daban qabne deemuuf faana hadiisaaf qur'aanaa gaddeessa markazul ilmii minal kitaabi wassunnaa jalqaba bismillah jennee maqaa isaatiin karaa buunaa rabbiin koo gaarii bareedaa ilaahii keenya ol aanaa galatoomii waa hundaafuu nuti yoomuu si faarsinaa himannaa hin qabnu nuti tana gootee dhiiftee tanaa eegaanuuf kannite diinii kennite hundaa ni qabnaa itti hojjannaan milkumaa gorsa hadiisaaf qur'aanaa gaarummoo nuuf araaramtee nu tokkoomsuu si kadhannaa akka diiniin walii gallee nabii hordofnu sunnaa akka diiniin walii gallee nabii hordofnu sunnaa barsiisa qur'aanaa hedduu siin jannaa nuuf galatoomee namaaf hin gallee ammallee kijabaa ta'uun saadhimmee halkanii guyyaa lafaataa barsiisuuf jecha teelammee nuuf jiraadhu qaalii namaa Ustaz Faris Ibrahimi nuuf jiraadhu qaalii namaa Ustaz Faris Ibrahimi badhaadhina ilmi diinii mul'isuudhaaf taatee humnaa imala barnoota ilmii qabattee daandii guddinaa karaa daban qabne deemuuf faana hadiisaaf qur'aanaa gaddeessa markazul ilmii minal kitaabi wassunnaa karaa daban qabne deemuuf faana hadiisaaf qur'aanaa gaddeessa markazul ilmii minal kitaabi wassunnaa barattoonni diin akkanaa barachaa jirtan gammadaa barnoota barachuun isaa arra boruuf qabu faayidaa nama rabbiin fadhe malee innin argamu barbaadan eegaa harkatan jabeessaa ittiin jiraadha bareedaa kongeeraa juulee ishin jannaa irra deebinee lammadaa barattoota diin ta'uun kun tola akkan tahe guddaa oomisha khayrii akhiraa banatan hulaa naggadaa jabaadhaa deemaa fuulduraa isiinin jannaa as boodaa jabaadhaa deemaa fuulduraa isiinin jannaa as boodaa lawal killeen uulataawooch innama saggeene haalleen kante garbama hunachiin dastanya inni honaalliin baaxuruun bamaat hoom gizeem kagonne inne nooraalliin kante garbama hunachiin dastanya inni honaalliin badhaadhina ilmi diinii mul'isuudhaaf taatee humnaa imala barnoota ilmii qabattee daandii guddinaa karaa daban qabne deemuuf faana hadiisaaf qur'aanaa gaddeessa markazul ilmii
من الكتاب والسنة خارد بنكم ندمو فانا حديث القرآن قدس مركز العلم من الكتاب والسنة مركز نمني لبمي لبي قلبي اتفايو خنبيا فومي شباسو نما بودفته هيو برسيسا جيران هفني دابتي خونو بريو ترتيبا يرو كنديسي ساقنتا برنو تاقويو بكا ولالا نولكاي وان كيرينو كامنف إيو أوسو أصلو في بارتي غاري جرقاتي ويو نما قرى غاري قبون بانا خان كيري داقايو خنفيدو قرآن بري قلبي سابري تشفيو خنفيدو قرآن بري قلبي سابري تشفيو بدادينا علم ديني ملسو دفتاتي همنا إيمالا برنوتا علمي كبتي داندي قدنا خارد بنكم ندموف فانا حديث القرآن قدس مركز العلم من الكتاب والسنة خارد بنكم ندموف فانا حديث القرآن قدس مركز العلم من الكتاب والسنة أمير مركزاتي في أما اللي خنتا تنكري وري مركزا خدما أسكي سابرا توري وري دابسا ديريسي جمسي إدوتا نجاري غالاتو ما إيسن هندي إيسينين هالي ديريري باراتوني آسي مرتي ورا موسى جيجيري إيسين هندان غالاتوما جيجا دبيتو تومورين توكمان إيسين إفداما أوسوني نسني جرجري أكا إيسين فجافنيف شيطاني أدان جيجيري توكمان إيسين إفداما Osoni nusne jirjire akka isinim facafne shaytaanni addaan ciccire barsiisa qur'aana hedduu sin jannaanuuf galatoome namaaf hin galle ammallee khijaba ta'uun saadhimme halkanii guyyaa lafaata barsiisuuf jecha teelamme nuuf jiraadhu qaalii namaa Ustaz Faris Ibrahimi nuuf jiraadhu qaalii namaa Ustaz Faris Ibrahimi badhaadhina ilmi diinii mul'isuudhaaf taate humna imala barnoota ilmii qabattee daandii guddinaa karaa daban qabne deemuuf faana hadiisaaf qur'aana gaddisa markazul ilmii من الكتاب والسنة خارد بنكم ندمو فانا حديث القرآن قدس مركز العلم من الكتاب والسنة بدادينا علم ديني ملسو دفتاتي همنا إيمالا برنوتا علمي كبتي داندي قدنا خارد بنكم ندمو فانا حديث القرآن قدس مركز العلم من الكتاب والسنة خارد بنكم ندمو فانا حديث القرآن قدس مركز العلم من الكتاب والسنة